لكي غرفمي غرفمي أنا ما غرفمي لكي غرفمي غرفمي أنا ما غرفمي أبا بورا وربيو دما أبا بورا وربيو مكابا كان الماء كان فرق الكلو واقعي توكو امين دعانا لتي جراتا بربرا مدمودن سالتي موتي بربرا كنتي واقعيو غوفتان الفا في اوميغان غوفتان كينيا يسوع كريستوس مكانيسا كان الفاتي في كان كبجمي نوفياتو هاتي كينيا دبرو مريم هاتي نما هندا كلكلتين كلكلوتا مكانشي دالوتا هندو مرتويو كان كبجمي في كان ألفاتي نوفياتو بيا بابلوني باء واقعيون كان جالتن واقعيون كان سنجالتو الدنيا بو اتشي في اممان قدرافي دبون وجني هندي اتباعية كيسا دباتني أميرو كانتي سجلي واقعيو كان نجاوف ولتك أبمتن ماتين واقعيو نجينيا غوفتا كينيا يسوع كريستوسين التميرو كنجيسن التميسا كنجيسن أمين غوفتان كينيا يسوع كريستوس غارما ساتين والفنا في كبجا ساتين يرو كنا في دقيقة كنا كنو كنّي مكانسا كنولفاتي في كن كبجمي نوفياتو بيا بابلوني باء راجتش إساياس بقولنا أفرتمي سديت لكوفسا دقدما واقعي غوفتاني هر مالو برسيسا مالسي أكنو تهوبن نوف مالسي أكا جرو كينياتي قلبي فنو دافي غر جرو كينياتي جتشا كنفيدي أكا سمان ويفي مالي داف أكا داغينيو مالي داف دبي واقعيو إرغا كان غرسات غر لبو كينياتي غر جرو كينياتي غر بيا كينياتي فيدي واقعيو يونو غرغاري متا دوري كانان كمبرنو تا كايوني برومسا كانا نموني كميو وان كيسا جران وان التين قبمن كيسا بأني الفنا واقعيو إلالو داف أكا جباتني دا واقعيو يونو غرغاري إسا كانان كان برنو تا بابلون جتشون كان والكيسا مكامي كان والكيسا تتأمي جتشو دا مكاني شجل كبا سنا أورجدم مكاني شن لمنفا بابلون جدم مكاني شن صدفا يوكان أميرو كانت كانتين بيكم تو إراك مقالان كوني مقالا بدي مقالا چبوتاو دان دورتي درسي سيرا أمما بقونا كودا تقرى كاسني يقود بسنو جتشا كنجدو نيارجنا نموني بابيفتوتي غربية سنا أوريتي بكا ديريراتي بكاتاني أجتس كوبتاني كوتا سوبيد اوف ني إبدان نيقوبنا ولين جدان جتشودان لفتي سنا أور نموني سنا دورا توران لفا ديريرا لفا ميجتاتا كانتي أكدو فنوتي أغرشيسا إنيو بابلون جتشود بابلون كان دورار كان تورتي مكاني شي كان تيمبي كما توري سناور كان جدامود لفا ديريرا نموني بابيف توتي دفني غرا كانت دفن نموني دفن كوني مويو بشان بدي ترا كنفن برانو نمني چبوساتين چبون أكا قريتي دقاقي كالتي رما هندان كانت نما وران وان توريف نموني بشان بدي سنرا هفن كوان كيسا غرا بابيفتو كانت كان دفن لفا كانت رجتشود إسان كونيسي بكا كانت إرغا دفني بودا چالساني جراچون بربان چالساني تاون بربان نموني كوني غرا بابيفتو كان دفن لفا سنا اور كانت كان دفن كوباساني ميت درفا مادا كان دفن كانيسان درسا دفه نامرود نما جدامود نامرود
akka ilaalcha biyya lafaatti nama yeroo jalqabaatiif qaroomina jalqabeedha. Lafti sanaa orkuni kan ammatti yaadannu naannoo laga Efraaxiis, naannoo laga Xagiraas kan jedhamu yookaan Mesopotaamiyaa jedhamee kan beekamu kanaa jechuudha. Egaa biyya kanatti namoonni kunniin maal hojuu jalqaban? Namoonni kunniin maal gochuu jalqaban? Callisanii taa'uun barbaadan, seenaa hojjechuu barbaadan, kan dhaloota isaan irratti dhaga'amu, kan dhufe irratti kan dhaga'amu hojjechuuf gaafa barbaadan yaada kana fidan. Yaadni isaan fidanis siidaa ijaaruudhaaf. Siidaa ijaaruudhaaf yaadan. Siidaa ijaaruudhaaf kanaaf dhoqqee dhiitan, dhoqqee bukeessanii ibiddaan guban xuubii erga godhanii booda gamoo kana ijaaruu jalqaban. Gamoon isaan ijaaran kun hamma samiitti kaayyoon gamoo kana itti ijaaraniif garuu Waaqayyo balleessuudhaaf ture. Waaqayyo dhiifamaan nu haa ilaalu. Waaqayyo balleessuudhaaf ture. Waaqayyo balleessuudhaaf hin danda'amu. Waaqayyo isa dhabamsiisuun hin danda'amu. Garuu yaadni namoota kana akka baranoo bishaaniin akka nun balleessineef, du'a akka nurratti hin finneef qulqulluu Sillaasee balleessina jedhanii waan ka'anii fi namoonni kunniin kana gochuu jalqaban. Kana booda xuubii ijaaranii hamma samiitti hin ga'an. Hamma samiitti yogguu ga'anii biyya kana keessatti waan lafa kanarratti yeroo sanatti ture keessaa isa guddaa kan ta'e siidaan kun achirra dhaabatanii Waaqayyo waraanuudhaaf. Siidaa kana yogguu ijaaran tokkummaa qabu turan, walii galu turan, waliif abboomu turan, wal gargaaru turan. Kana booda dhumarra ga'anii erga ijaaranii booda seefii yookaan cokoo gara samiitti ol darbuu eegalan. Eenyu balleessuuf ani isiniin jedhe? Sillaasee balleessuudhaaf, Waaqayyoon balleessuudhaaf, dadhabbiinsa sammuu namaa, baduu sammuu namaa, yaada xinnummaa sammuu namaa kan ta'e kana kan ilaallu kana keessatti isa balleessuudhaaf kana booda gara samiitti yogguu ol darbanii abbaa waraanne jedhan, ilma waraanne jedhan, hafuura qulqulluu waraanne jedhan. Yeroo kana immoo daabiloos isaanitti qoosa ture. Maal gochuudhaafi Waaqayyo wanti jedhamu hin jiru. Cokoo isaan samiitti ol darban dhiiga tuqee isaanitti gad deebisa ture. Yeroo kanatti namoonni kun Waaqayyo waraanne jirra, Waaqayyoon balleessinee jirra, amma aangoo kan qabu nuyidha jedhe. Yeroo hundumaayyuu badii ijoolleessaa, yeroo hundumaayyuu badii ilmaansaa laalee kan hin callisne Waaqayyo, laalee cal jechuu kan hin dandeenye Waaqayyo garuu maal godhe? Yeroo kanatti akka kana caala hin banneef, akka kana caala gara du'aatti hin deemneef, akka kana caala daabiloos isaanitti hin qoosneef maal gochuutu nurra jiraata? Koottaa kana caala akka hin banneef afaan isaanii wal keessaa harkaa dhoofnaa jedhanii dubbatan. Qulqulluu Sillaaseen eebbisaanii nurra yaa bulu. Kanaadha kan jedhaman. Kana booda magaalaa kanatti Waaqayyo siidaa kana harkaa jigse, siidaa kana harkaa balleesse, afaan isaanii wal keessa dha'e. Namoonni kunniin afaan tokko qaban. Sana dura uumamni addunyaatii seenaa kam keessattuu afaan tokko qofaadha kan dubbachaa turan. Kana booda namoonni kunniin afaan isaanii gargar ta'e, afaan isaanii wal keessa xaxame. Garuu sammuu isaanitti yaadan maal ta'eeti kun kan jigenu harkaa jedhanii yaaduu qaban. Kanaaf irra deebi'anii ijaaruuf gaafa yaalan kun dhoqqee gaafata, dhoqqee yogguu gaafatu dhagaatti kenna, dhagaa yogguu gaafatu mukatti kenna, muka yogguu gaafatu sibiilatti kenna. Akka kanatti rakkatanii carraa itti walii gal dhaban, carraa tokko itti ta'an dhaban, carraa itti wal jaalatan dhaban, carraa ittiif walii abbooman dhaban. Kana hundumaa gochuurraa kan dadhabanii duubatti deebi'an. Garuu dura tokko turan. Qalbeeffadhaa, kaayyoon isaanii ol jedhanii mul'achuu ture. Waaqayyoon balleessuu ture. Waaqayyoon balleessuu hin danda'amu. Falaasafoonni biyya lafa kana, saayintistoonni biyya lafa kana Waaqayyoon hin jiru jedhanii Waaqayyo balleessuuf ka'anii jiru. Garuu isaan dhabamanii jiru. Waaqayyo inuma jira. Garuu isaan darbanii jiru. Waaqayyo inuma jira. Namoonni kunis akka kana ta'an. Keessumattuu bara sana keessatti magaalaa Baabiloon kana keessatti kan ka'e kan akka Naabukanadatsor. Naabukanadatsor jechuun ergaa aangoo Naaba'u nama jedhamudha. Bara 605 yookaan 605tti hamma bara 562tti mooticha turedha. Mootichi kun Waaqayyo wallaalurraa, Waaqayyo irraa fuula isaa garagalchuudhaan nama turedha.
magaalaa Baabiloon kana keessatti namoota cubbamoo namoota badii hojjetan qofti miti kan ka'an namoonni waaqayyootis magaalaa kana keessa turanii jiru. Raajichi guddaan kan akka Daani'eel, raajichi guddaan kan akka Ermiyaas, ijoolleen sadan kan akka Anaaniyaa, kan akka Azaariyaa, kan akka Miisaa'eel yookaan Siidraaq, Miidaaq, Abdinaagoom kan jennu isaan kunniinis magaalaa kana keessatti turan. Kanaaf magaalaan kun magaalaa badii taate sana booda, magaalaan kun magaalaa du'aa taate sana booda, magaalaan kun namoonni waaqayyoon waaqessuu hin dandeenye, namoonni fuula isaanii waaqayyo irraa garagashan hundi magaalaatti jiraatan ture. Namoonni waaqayyoon hin beekne yoo xinnaate magaalaa Baabiloon keessatti, biyya Baabiloon keessatti waaqolii tolfamaa 2,000 ol ta'antu jiru. Keessattuu gaarreen gurguddoo irratti waaqoliin tolfamaan ijaaraman baay'ee kan nama ajaa'ibanidha. Kanaaf namni hunduyyuu, namni waaqayyo wajjin ta'uun itti hin mijanne, namni waaqayyoon hin jaalladhe, namni adeemsisaa waaqayyo wajjin hin tolleef hundi gara magaalaa kanaatti kan galee jiraatu ture. Ejjuun kan itti baay'ate, sobni kan itti baay'ate, lubbuu dabarsuun kan itti baay'ate, fuulli isaanii waaqayyo irraa garagalee waaqolii tolfamaa waaqessuun kan itti baay'ate, saamichi kan itti baay'ate magaalaa akkanaa kana keessatti jiraachaa turani. Kaayyoon namoota kana tokkoffaa ol jedhanii mul'achuudhaaf, lammaffaa seenaa irratti yaadamuudhaaf, sadaffaa of tuulummaadhaan kaka'uudhaan kan mul'atanidha. Namoonni kun waaqayyo wajjin waan walitti bu'aniif waan baay'ee dhabaniiru. Afaan isaanii dhabanii jiru, tokkummaa isaanii dhabanii jiru, gosummaa isaanii dhabanii jiru, walii galtee isaanii dhabanii jiru, maatiiwwan isaanii dhabanii jiru. Kana booda carraan namoota kanaa maal ta'a? Maalidha carraan isaanii? Maaltu isaan mudata? Maal gochuu danda'u? Carraan isaan qaban tokko qofaadha. Gargar bittinnaa'uu, addaan faca'uu. Dura tokkummaa qabu ture, dura wal dhaga'u ture, amma garuu wal dhaga'uu hin danda'an. Kanaadhaaf gargar ba'uutu isaan irra jira. Kanaadhaaf raajichi waaqayyo qulqulluu Ermiyaas hogguu dubbatu eebbi isaan irratti haa bulu akkas jedha. Ermiyaas boqonnaa 51 lakkoofsa 9 irratti Baabiloon ni fayyiti otuu taate ishee ni gargaarra ture, amma garuu yakki ishee duumessa keessa darbee bantiiwwan waaqaa bira waan ga'eef isheen fayyuu hin dandeessu. Kanaaf dhiifnee adduma addaan gara biyya keenyaatti yaa deebinuu. Yakki ishee duumessa qaxxaamure, bantiiwwan waaqaa baqaqsee samii waan ga'eef, waaqayyo bira waan ga'eef magaalaa kana keessatti ni fayyiti otoo taate, ni deebiti otoo taate, isheedhaaf ni kadhanna ture, isheedhaaf maal goona ture, ni jabaanna ture. Garuu magaalaan kun hin fayyitu. Yakki ishee duumessa qaxxaamureera, samii qaxxaamureera, samii baqaqseera. Cubbuun keenya duumessa meeqa baqaqseera? Cubbuun keenya samii meeqa keessa darbeera? Badiin keenya irra daddarbummaan keenya, hojiin dharaa keenya waan meeqa godhee jira? Waaqayyoon akkamitti gaddisnee jira? Baabiloon ishee durii baay'ee keessaa isheen xinnoon kana fakkaata. Baabiloon har'aa hoo? Baabiloon har'aa, Baabiloon ishee durii ishee sana turte, isheen har'aa immoo addunyaa kanaan kan fakkeeffamtuudha. Ishee kanaan kan fakkeeffamtuudha. Namoonni beekamtii argachuuf kan itti dadhaban, ol jedhanii mul'achuuf kan itti dadhaban, qabeenya garagaraa horachuuf kan itti dadhaban, waaqayyorraa fuula isaanii kan joorsan, hattoonni kan itti baay'atan, sobdoonni kan itti baay'atan, wangeelarraa fuula isaanii kan garagashan, waaqayyoon jaalalli isaanii kan hin baay'anneef jaalala waaqayyoo fi oolmaa waaqayyoo kan dagatan warroota akkanaattu baay'atanarra. Kanaaf wanti baay'een wal nu harkaa dhaheera. Afaan keenya wal nu harkaa dhaheera. Bara kanatti namni nagaadhaan yogguu dubbate waliif galaan jiru, namni nagaadhaan yogguu haasa'e wal dhaga'an jiru, namni nama dhaga'us dhabamaa jira. Afaan keenya wal keessa makame. Ati obboleessa hafuuraa taate akkam bulte yaa obboleessa koo yogguu jetteen maal jedha kuni jedhee si arrabsuuf ka'a. Afaan ati dubbattu afaan hafuuraa, inni garuu kan dhaga'u afaan addunyaatiidha.
namaatiin beekne tokkoon ati nama hafuuraa waan taateef nagaa yogguu dhaamtuuf eessatti na beekta siin jedha. Ati waan hafuuraa dubbatta, inni waan addunyaa dubbata. Sin jaalladha yogguu jettuun eessatti na beektee na jaalladha siin jedha. Jechi Waaqayyoo nama hin beekne hunda jaalladha akka jedhuun beekuuti. Kanaaf wantoonni akkanaa hundi wal harkaa dha'ee jira. Namnii fi seexan, kabajaa fi jibbiinsi, obsii fi of tuulummaan, ajajamuu fi ajajamuu dhiisuun, aarsaa fi hanni, argachuu fi dhabuun, gadi of deebisuu fi of ol qabuun hundi nu harkaa wal makee jira. Akkamitti adda baasna? Akkam goona? Dhiphanneerra wanti keessa jiru hundi nu dhiphisee jira. Nu galuu dhabee jira. Karaan itti deemnu nutti dukkanaa'ee jira. Namoonni jedhan baay'atanii jiru. Wanti baay'ee wal harkaa xaxee, wanti baay'ee wal harkaa dhahee, namoonni baay'een bara kana keessatti dhiphu keessa jiru, rakkachaa jiru, boo'aa jiru. Maalidhaaf? Fuula isaanii Waaqayyo irraa waan garagalchaniif. Yaanni isaanii yaada addunyaa waan ta'eef. Addunyaa kana keessa yogguu gadi baatan kan dhiichisu, addunyaa kana keessa gadi yoo baatan kanatu, addunyaa kana keessa gadi baatan kan of tuulu, addunyaa kana keessa Waaqayyo maal jedhe kan jedhu caalaa namni maal jedhu kan jedhu kanatu baay'ata. Akkamitti wal nu harkaa makne? Wal nu harkaa makee jira, wal nu harkaa xaxee jira, adda baasuu dhabneera. Kanaaf rakkachaa jirra, kanaaf boo'aa jirra, kanaaf gaddaa jirra. Waaqayyoon garuu gara kootti deebi'aa, ana wajjin ta'a. Biyya cubbuu keessaa ba'a, biyya badii keessaa ba'a, biyya ejjuu keessaa ba'a, biyya hannaa keessaa ba'a nun jechaa jira. Gidiraan biyya lafaa kanaa kan isinitti baay'atee jira. Kan dhiphattan jirtu, boqonnaa kan dadhabdan, hojiin keessan boqonnaa kan isiniif laachuu dadhabe, barumsi keessan boqonnaa kan isiniif laachuu dadhabe, bultiin keessan boqonnaa kan isiniif laachuu dadhabe, daldalli keessan boqonnaa kan isiniif laachuu dadhabe, qabeenyi isin qabdan boqonnaa kan isiniif laachuu dadhabe, bareedinni isin qabdan boqonnaa kan isiniif laachuu dadhabe, beekumsi isin qabdan boqonnaa kan isiniif laachuu dadhabe, aangoon isin qabdan boqonnaa kan isiniif laachuu dadhabe, firri isin qabdan boqonnaa kan isiniif laachuu dadhabe jirtu. Egaa akkas godhaa, Waaqayyoon amanadhaa, gara Waaqayyootti deebi'aa, biyya cubbuu keessaa ba'a, biyya cubbuu keessaa ba'a yogguun isiniin jedhu, biyya kana dhiisaa gara biyya biraa deemaa isiniin jechaan jiru. Yaada akkasii keessaa ba'a, ilaalcha akkasii keessaa ba'a, ilaalcha hamii keessaa ba'a, ilaalcha hin taane hunduma keessaa ba'aatii gara kabajaa Waaqayyootti deebi'aa. Kan akkamitti goonaa? Maal gochuu dandeenya naan jechuu dandeessu? Inni tokkoffaan murteessaa. Kitaaba Ruut boqonnaa 1 lakkoofsa 15, raajicha Daani'eel boqonnaa 3 lakkoofsa 14 irratti jechoonni argannu akkas nuun jedhu. Naabukadanatsoor namni jedhamu ijoollee sadiif qorumsa guddaa akka laate ni argina. Biyya kana keessatti waaqolii tolfamaa dhaabee, kiraara rukuchiisee, baganaa rukuchiisee, namni hundi waaqa tolfamaa kanaaf jilbiifachuu qaba jedheetoo hunda nama hunda jilbiifachiise, nama hunda akka isaaf jilbiifatan, akka isaaf sagadan isaan taasise. Kana booda namni hundu erga jilbiifatee booda ijoolleen sadi dhaabbatanii jiru. Ijoolleen nanaa maal taatanii dhaabbattan, maaliif hin saganne, maaliif hin jilbiifanne jedhanii gaafatan. Nuti waaqa waaqessinu qabna, nuti waaqa guddaa qabna, isa uumee nu jiraachisu qabna, isa uumaa lubbuu keenyaa qabna, isaa malee waan biraaf hin jilbiifannu jedhan. Kana booda mooticha biratti geessan. Loltoonni kun, hidhattoonni kun isin sobuu yookaan isin anaaf isin walitti buusuuf jedhee isaan gaafate. Isin garuu ni jilbiifattu, jilbiifadha. Lakki yaa Naabukadanatsoor, waa'ee kanaa deebisiif deebisuun nurraan eegamu. Yoo siif deebisnas ta'e garuu, siif deebisuunis yoo nurraa eegame, nuti waaqa waaqessinu qabna, gooftaa waaqessinu qabna, isa qofaaf jilbiifanna. Inni immoo gidiraati nutti fiddu keessa nu oolchaa jedhanii murteessan. Kanaa miti kan na ajaa'ibu, nu oolchiyyuu baatee nuti garuu isuma amannaa jedhan.
galanni waaqayyoof yaa ta'u. Meeqa keenyatu cubbuu garagaraatiif jilbiiffanneerra. Meeqa keenyatu yaada garagaraatiif jilbiiffanneerra. Meeqa keenyatu waaqayyoorraa adda baane utuu waaqayyoof jilbiiffachuu qabnu fedha foonii keenyaaf jilbiiffanne kan hafne kan achumaan hafne akka Deemaas kan achumatti hafne bareedinni addunyaa kana achumatti harkisee kan nu hambise meeqa keenyadha. Hin murteessan kana booda abidda qabsiisan. Abidda muka jiidhaadhaan boba'u laboobni isaa kan nama gubu as keessattan isin darbaa jilbiiffadhaa jedheen waa'ee kana irra deebinee siif hin dubbannu nu darbeedhanii ni darbaman murteessuu isaaniiti waaqayyo jaallachuu isaaniiti. Kana booda abidda keessatti darbaman. Abidda keessatti yogguu darbaman gara waaqayyootti kadhatan. Ergamaan waaqayyoo qulqulluu Gabri'eel gara isaanitti dhufee achi keessa ibidda sana bishaan diilalla isaaniif taasisee galanni waaqayyoodhaaf yaa ta'u. Bishaan diilalla hin faarfatu abidda keessa dhaabatan galata galchu ibidda keessa dhaabatan achi keessa ililli jedhu achi keessa galata galchu achi keessa faarfatu achi keessa maqaa waaqayyoo waamu. Namni akkamitti ibidda gidduu dhaabbatee waaqessuu danda'a? Edaani danda'ama ibidda gidduu dhaabbatanii faarfachuun. Edaani danda'ama ibidda gidduu dhaabatanii ililjachuun. Edaani danda'ama ibidda gidduu dhaabatanii waaqayyoon jira jechuun. Edaani danda'ama ani waaqayyoon nan qaba jechuun. Ni yaadattu kan akka Toomaas Zamaraas, kan akka qulqulluu Marqooriyoos abidda irratti anfeellamaa eela irratti Dioqilxiyaanus Maksimiyaanusin gidiraan isaan irra ga'e itti qoofama kan akka Poolikaarp kunniin ibidda keessa dhaabatanii waaqayyoon waaqessan murteessaa ibidda keessa dhaabbatanii waaqayyo waaqessuu shaakalaa ibidda keessa dhaabatanii waaqayyoon galateeffachuu gara waaqayyootti deebi'u isa wajjin jiraachuu shaakalaa murteessitanii ba'a murteessaa. Erga murteessinee mooyyuu maal goonaanaan jechuu dandeessu. Gara inni nu waametti, gara ulfina isaatti, gara kabajaa isaatti, gara eebba isaatti, gara inni nuun jedhutti hundumattuyyuu yaa baanu waaqayyo nu haa baasu. Kanaaf akkasiidha. Seera uumamaa boqonnaa 12 lakkoofsa 5 hamma dhumaatti yogguu dubbisnu gooftaan Abrahaamiin akkas jedhe. Abrahaam waaqa tolfamaa sana dhiisee waaqayyo gara jedheen itti ba'i hundumaa dhiisii ba'i. Kaaraan keessaa ba'i gara lafa sitti agarsiistu dhaqi jedheen. Abrahaam of duuban laalle maalan qaban jenne fira koon jenne qabeenya koon jenne hundumaa dhiise. Kana booda biyya kee keessaa jedheen fira kee keessaa jedheen qabeenya kee keessaa jedheen waanuma hunda keessaa dhiisii ba'i akkamittan jiraadha jedhe Abrahaam. Anoo abbaa fi haadhan siif ta'a firan sii ta'a jedheen. Firan sii ta'a biyyan sii ta'a jedheen. Abrahaamis ni ba'e. Hundumaa dhiise. Ijoollee waaqayyo ba'aa yogguun isiniin jedhu Finfinneedhaa baatii Ameerikaa galaa isiniin jechaan jiru. Wallaggaa baatii Finfinnee galaa isiniin jechaan jiru. Baalee baatii Finfinnee galaa isiniin jechaan jiru. Yaada isin qabe keessaa ba'a. Cubbuu isin qabe keessaa ba'a. Gara waaqayyo isinitti mul'isutti, gara eebba waaqayyootti, gara olummaa waaqayyootti ba'a jechaadha kan jiru. Raajicha Ermiyaas boqonnaa 51 lakkoofsa 45, Phexros tokkoffaa boqonnaa 5 lakkoofsa 13, seera uumamaa boqonnaa 19 lakkoofsa 19 irratti jechi argannu ni jira. Isin garuu asii baqadhaa, namni tokkichi as garagalee hin ilaalina jedheen. Looxiin magaalaa Sodoom, magaalaa Gomoraa, biyya cubbuu sana, biyya badii sana keessa baqadhaa jedheen. Gara eenyu isinitti agarsiisutti? Gara waaqayyootti. Gara waaqayyootti. Gara tulluu sanaatti jedheen. Tulluun suni mana kiristaanaadha. Tulluun suni qe'ee waaqayyoodha. Tulluun sun lafa boqonnaadha. Tulluun suni mootummaa waaqayyoodha. Gara tulluu sanaatti baqadhaa jedheen. Garamitti baqachaa jira? Kan qabeenya keenyatti baqannu jira. Kan aangoo keenyatti baqannu jira. Kan beekumsa keenyatti baqannu jira. Nun oolchine kun hundu kan nu oolchu waaqayyoodha. Eenyumtuyyuu duubatti deebi'ee ni ilaala yogguu ta'e gidiraa kana hundatu isarra dhufa jedheen. Kanaadhaaf akkasuma jedha, isin yaa saba koo ishee keessaa ba'aatii baqadhaa. Tokkoon tokkoon keessan
dheekkamsa waaqayyoo jalaa of oolcha. Tokkoon keessa maaliif isinitti fakkaata? Qorumsi biyya lafaarratti kanatti baay'achuun dheekkamsa waaqayyoo miti, adabbii waaqayyoo miti. Kana jalaa baqadhaa nuun jechaa jira. Tokkoon keessan of oolcha. Tokkoon keessan gaabbii gala. Tokkoon keessan dhiiga gooftaa fudhadha. Tokkoon keessan foon gooftaa nyaadha nuun jechaa jira. Ba'aatii keessaa baqadhaa nuun jedha. Garamitti? Gara waaqayyootti. Ammas akkas nuun jedha. Qorontos 2:17 irratti isaan keessaa baqadhaatii ba'a wanta xuraawaa hin tuqinaa, harkaanis hin qabinaa. Ani abbaa isiniif nan ta'a. Eenyutu an abbaa isiniif nan ta'a nuun jedhee beeka? Abbaan inni nu dhalche abbaa ilma koo miti nuun jechaa jira. Inni garuu an abbaan isiniif ta'aa jira. Waan xuraawaa hin tuqinaa, harka keessaniinis hin qabinaa ba'a nuun jechaa jira. Kanaadhaaf murteessineerraa, baaneerraa, keessaa baqannee jirra. Kana hunda dadhabnee dhufnee jirra. Amma hoo maal goonaa naan jechuu dandeessu? Maaltu nu eeggata? Kan isin eeggatu eebbadha. Eebba argachuuf immoo dadhabbiitu jira. Akkas nuun jedha. Yoo na eebbifte malee gad isin dhiisu. Seera uumamaa boqonnaa 32:25-27. Yaaqoob nama jedhamutu jira. Yaaqoob kun halkan guutuu waaqayyo wajjin wal'aansoo wal qabee gara bariitti garuu wal gadhiisuu waan hin dandeenyeef na gadhiisi nan deemaa jedheen waaqayyo. Eenyu akka ta'e garuu Yaaqoobin hin beeku. Hin dide. Kana booda miila isaa jilba isaa tuqe, jilbi isaa doodee dhaabbachuu dadhabe. Yaaqoobiin dhaabbachuu dadhabe. Kana booda yogguu dhaabbachuu dadhabutti na gadhiisi nan deemaa jedheen ammas. Eenyu akka ta'e waan bareef, eenyu akka inni ta'e waan beekuuf miila isaarratti marame yoo na eebbiste malee gad isin dhiisuu jedheen. Ijoollee waaqayyo boo'ichi baay'achuu isaarraa kan ka'e, gidiraan baay'achuu isaarraa kan ka'e, dhiphuun baay'achuu isaarraa kan ka'e baay'een keenya ejjechuu kan dadhabne jira. Baay'een keenya abdii kan dhabne jira. Baay'een keenya halkaniif guyyaa namatti mul'achuu dhiisnee balbala keenya cufnee kan boonyu jira. Garuu otuu hin eebbifamiin hin gadhiisina. Murteessitanii jirtu ibidda gidduu dhaabbattanii. Waaqessitanii jirtu waan hunda dhiistanii. Galateeffattanii jirtu otuu maan qabaatiin. Otuu afaan keessan boo'uuf jiru ilil jettanii jirtu. Amma garuu dadhabdanii jirtu. Dhaabbachuudha amma isin dhoorkutti geessanii jirtu. Amma maal gochuutu isinirraa eegama? Miila isaati irratti maramtanii na eebbisi. Yoo na eebbiste malee maal hin godhu? Sin gadhiisu jechuun irraa eegama. Ammas kitaaba Abbootii Firdii boqonnaa 13:17 irratti yogguu dubbisnu dubbiin kee yoo raawwatamu ulfina akkan siif kennuuf maqaan kee eenyudha? Waaqayyo ni eebbisa. Waaqayyo ulfina laata. Waaqayyo kabajaa laata. Kana booda Yaaqoobin ni eebbise. Yoo eebbisu immoo maqaa isaarraa eegaleeti. Maqaan kee eenyudha? Yaaqoob. Amma booda Yaaqoobin jedhamtu. Eenyu jedhamta? Israa'el jedhamta. Abbaa saba hunda. Bara dhumaa irratti yogguu nan dhufu qomoo 12 irratti akka ta'anii murteessaniif qomoo 12 siifan qooda jedhee eebbise. Ammas akkas jedha. Biyya kanatti galii taa'i. Achis jiraadhu. Ani si wajjin nan jiraadha. Sis nan eebbisaa. Yaadattuu murteessitanii dhuftaniittu. Yaadattuu waan baay'ee keessaa baatanii dhuftaniittu. Yaadattuu waan baay'ee sana dabarsitanii as geettaniirtu. Amma garuu kophaa keessan hin jirtan. Isin wajjin kan jiraatutu jira. Gatiidhaan bitamni akkuma warra kaanii callisnee kan qoosnu miti. Dhiiga Kiristoos hin bitamne. Inni nu wajjin jira. Maaltu nu yaaddeessa? Kanumaafin waan hunda irraanfadhe. Kanumaafin biyya Baabiloon dhiise. Kanumaafin fira koo dhiise. Kanumaafin qabeenya koo dhiise. Warra jennuuf dhumarratti akkas nuun jedha. Gara gammachuu gooftaatti galee kan itti dadhabde hundumaayyuu amma eebbaan fudhatta. Wangeela Maatiyos boqonnaa 25:30 irratti. Ammas akkas nuun jedha.
isin sanyii badootoo hin taane sanyii hin bannerraayi. Idaa sanyii hin bannerraa waan turreef kana hundaaf kan amanamne biyya san keessaa kan hin baane. Biyya du'aa, biyya ejjuu, biyya sobaa keessaa kan baaneef idaa kanaafidha. Kabajaa kana arguudhaaf, ulfina kana arguudhaaf, kanaadhaaf Filiphisius boqonnaa 3:20 irratti nuyi garuu biyyi keenya samiidha nuun jedha. Biyyi keenya samiidha. Biyyi keenya Baabiloon miti. Biyyi keenya addunyaa kana miti. Biyyi keenya as miti. Biyyi keenya maalidha? Samiidha. Gidiraa yoo ibsite, dhiphuu yoo ibsite, gadda yoo ibsite, waan sitti kenname keessatti gaaf amanamte biyyi koo eessadha? Samiidha. Maalidhaafi waan obsite situ beeka. Kanaadhaafi maalidha kuni nuun jechuu dandeessu. Biyyi samii kun biyya akkamiidha? Biyyi qulqulloonni wareegamaniif, biyyi wareegamtoonni wareegamummaa itti laatan, dhiiga isaanii itti dhangalaasan, biyyi duuka bu'oonni mootummaa hamma handaara lafaatti labsan, biyyi kun biyya maalidha nuun jedha. Inni dhumaa isa kanaadha. Qorontos 1:2-9 ija namaatiin kan hin argine, gurri namaas kan hin dhageenye, yaanni namaatiis kan hin dhagarre ishee sana ni dhaaltu jedha Waaqayyoo jedha. Kanaaf biyya Baabiloon keessaa yogguu baane, yogguu baqanne eebba ni arganna. Biyya keenyatti ni gal, boqonnaa ni arganna. Kan dhiphuu keessa dabarre, kan dhiiga keenyatti dhangalaasne hundi biyya cubbuu keessaa baanee gara mootummaa Waaqayyootti kan galuudhaaf. Kanaaf soba keessaa ba'a, hanna keessaa ba'a, ejjuu keessaa ba'a, hamii keessaa ba'a, gara Waaqayyo isinitti agarsiisutti dhaqaa. Ba'aa yoon jedhu qalbeeffadhaa. Biyya jirtan keessaa utuu hin taane yaada cubbuu isin keessa jiru keessaa ba'a. Kan nu barsiifate, kan nu gorfate Waaqni abboota keenyaa, akkasumas Waaqni keenya gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos ulfinnii fi kabajaan maqaa isaadhaaf haa ta'u hamma bara baraatti. Ameen.